Filannoon Somaaliyaa bara darbee wayita yeroo aangoon pirezidaant Mohammad Abdullaahi Farmaajoo obba'e gaggeeffamuun irra ture alana gaggeeffameera. Siyaasi biyyattii sababa kanaan goolamaa tures amma waan tasgabbaa'e fakkaata. Filannoo kana Hasan Sheek Mohammud sagalee caalmaan kan mo'atan yoo ta'u, marsaa kana kan mo'ataman pirezidaantiin aangoo kennaa jiran Farmaajoon mootummaa haaraaf yeroo hojii gaarii hawwaniiru. Ab Hasan Sheek Mohammud filannoo kana mo'achuun milkaa'anis, garuummoo rakkoo hawaas dinagdee fi siyaasa biyyattii yeroo dheeraaf goolaa jirus dhaalaniiru. Filannoon kun narrative yookaan seeneffama dureewwan biyyoota Gaanfa Afrikaa sadeen, ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed, pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afawarqii fi pirezidaantii Somaaliyaa amma aangoo kennaa jiran Abdullaahi Farmaajoo gidduu ture ni jijjiiraa kanneen jedhanis jiru. Ministeera muummee Abiy Ahmed, bulchaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'elii fi pirezidaant Farmaajoo dabalatee aango'onni hedduu Hasan Sheek Mohaammudiif ergaa baga gammaddanii erganiiru. Hamzaa Hussein gabaasa dabalataa qaba. Biyyi Gaanfa Afrikaa goolama siyaasaan beekamtu Somaaliyaan filannoo harkifachuunsaa biyyattii guddoo jeeqe geggeessiteetti. Filannoo kanas bulchaa duraanii Somaaliyaa akka turan Hasan Sheek Mahmud mo'ataniiru. Filannoo miseensonni paarlaamaa biyyattii qofti sagalee irratti kennan kanaan Hasan Sheek Mahmud pirezidaantii biyyattii yeroo ammaa Mohammad Abdullaahi Farmaajoo ka bara 2017 irraa kaasanii aangoorra jiran injifataniiru. Hasan Sheek Mahmud sagalee 214 argachuun Farmaajoo ka sagalee 110 argate mo'ataniiru. Bu'aan filannoo kun bara 2012 haga 2017tti pireezidaantii Somaaliyaa ta'uun ka tajaajilaa turan Hasan Sheek Mahamuud akka aangootti deebi'an taasiseera. Akkuma bu'aan filannoo barameen hedduu osoo hin turin Hasan Sheek Mahamuud waadaa ka seenan yoo ta'u, pireezidaantiin baallii kennan Mahamuud Abdullaahi Farmaajoon ammoo mo'amuu isaanii amananii fudhachuun pireezidaantii haaraa filaman kana lammiileen Somaaliyaa akka deeggaranii fi akka milkaa'uuf illee akka kadhataniif gaafataniiru. Qondaaltonni biyyoota Gaanfa Afriikaaf kaanis ergaa baga gammaddanii dabarsaniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad ergaa baga gammaddee toora Tiwiitara isaanii irratti dabarsaniin dhimmoota waloo fi naannichaa irratti waliin hojjenne jechuun dubbatan. Bulchaan naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'ilis Aab Mahmud pirezidaantii 10ffaa Somaaliyaa ta'uun irra deebiin filatamuutti gammachuu isaanii akka qooddatan ibsaniiru. Dubartiin miseensa Koongireesii US taatee fi dhalattuun Somaaliyaa Ilhaan Omar ergaa dabarsiteen filannoo kanaan uummanni Somaaliyaa hundinuu injifataniiru jette. Somaaliyaatti ambaasaaddar Gamtaa Awurooppaa Tiinaa Intelmaanis ergaa karaa Tiwiitarii dabarsiteen Hasan Sheek Mahamuudiin baga gammaddee ittiin jetteetti. Ministeerri dhimma Afrikaa UK Viikii Ford akkuma kana ergaa baga gammaddee Tiwiitaraan erga dhaamteefiin booda mootummaan ishee hojii Somaaliyaan nagaa buusuudhaaf carraaqaa jirtu, Alshabaab qolachuuf taasisaa jirtuu fi balaa hongee hamaa biyyattiin itti jirtu keessatti cinaa akka dhaabbatu dhaamteettiif. Tasgabbii dhabuun sababoota Somaaliyaan filannoo osoo hin geggeeffatin akka turtu ishee taasise keessaa isa tokko. Bara 1969 irraa kaasee Somaaliyaan filannoo deemokiraatawaa namni kallattiidhaan sagalee isaa irratti kennatu qabaattee hin beektu. Kan ammaa kun filannoo pireezidaantummaa kallattiin alaa Somaaliyaa keessatti marsaa sadaffaatiif geggeeffameedha. Filannoowwan biyyattii kanaan dura turan biyyoota ollaa Keenyaa fi Jibuutii keessatti ture ka geggeeffamaa turan. Yuunivarsiitiin Finfinnee beeksisa guyyoota muraasa dura baase irratti gosa barnootaa afaanii adda addaatiin barattoota idileedhaan simachuu akka barbaadu ibsee ture. Gosoota barnootaa beeksisni irratti bahe saddeet keessaa Afaan Oromoo waan hin eeramneef namoonni karaa miidiyaa hawaasummaatiin ijoo dubbii gochuun haasa'aa fi bal'inaan qoodaa turani. Yuunivarsiitichi Afaan Oromoo maaliif beeksisa kanarraa hambisee? Afaan Oromoo barsiisuu dhaabuu fi dubbiin garam jirtii jechuun Yuunivarsiitii Finfinneetti dursaa muummee barnoota Afaan Oromoo kan tahan obbo Lataa Fayyisaa waayilli koo maatii olaanaa dubbiseera. Barnoota dhaabee osoo hin taane, even kan kana duraa caalaayyuu muummeen dipaartimentiin babal'ateera iyyuu, piroogiraamii isaas babal'iseera. Beeksisni yeroo darbe onlaayinii irratti ba'e kana dura kan bulchiisaa akka waliigalaatti kaawunsilii yuunivarsiitiitiin yookaan bulchiinsa yuunivarsiitiitiin kallattiin kennamee ture. Dipaartimentoonni baay'een barattoota dhabanii gara sadarkaa cufamuu yookiin baduu irra ga'antu jira. Isin maal jechuudha? Yuunivarsiitii keenya keessatti barataan freshman baratee erga xumuree yeroo dipaartimentiiwwan filatanii filannoo jalqabaa isaa ta'e gabaabaa barataan waan jalqabarra file kan inni argatu. Akkuma biyyaattis immoo akkuma beekamu immoo barataan danuun gara biizinasiidha kan inni galu baay'inaan. Kanaaf barattoonni dipaartimentoonni baay'een barataa dhabanii waggaa 2f, waggaa 1f akkasiif duwwaa jiru. Post graduate barataa muraasa irraa kanas under graduate barataa dhabanii fakkeenyaaf Kanneen akka dipaartimentii afaan Ingiliffaa fa'a kana, linguisticsii fa'a yookaan xiinqooqa kan jennu kana fi kanneen humti onlaayinii ba'an sana dabalatee jechuudha. Afaan Oromoonis gaafannee turre, of course, isa sanas akka onlaayinii bahu. Garuu akka waliigalaatti beeksisni onlaayinii bahe suni barattoota ministeerri barnootaa ramadeen alatti barataa qabxii darbiinsaa argate barachuudhaaf fedhan qabu dorgomsiisanii dipaartimentoota onlaayinii ba'an sana qofa akka inni join godhu taasisuu jechuudha. Kana jechuun dipaartimentoota hedduu yookiin piroogiraamii BA hedduu qabu yuunivarsiitii keessaa warreen onlaayinii irra ba'an sana qofa akka join godhuudhaaf, barataa kan hin qabne isaanii waan ta'eef. Barattoota idileedhaan yuunivarsiitichatti ramadamaniin ala jechuudha. Inni kun kan yuunivarsiitichatti ramadamaniin aladha. Akkuma fakkeenyaaf tiyaatirri fa'aa godhu jira miti, barattoota callii baasee dorgomsiisee talentii isaanii ilaalee fudhatan ramaddiin alatti. Methodii akkasii akka fayyadamaniif muummeewwan kun cufamuu irraa kan jedhu, tarii namoonni danuun odeeffannoo muummee isin gaafanne jiru, miseensotuma muummeen dogoggora waan hubatan natti fakkaata, yookaan callii sana sirriitti dubbisuurra dhabuu kan natti fakkaata malee, kana jechuun gabaa jechuudha. Muummeen keenyas argachuu hin qabu inni kan jedhu, inni sun kan biraadha. Garuu inni beeksisni bahe kun kan idileedhaan ramadamanii fi hojii baruuf barsiisuu keessa jiru addatti dabalataan isa ilaa maal jechuudha seete, yuunivarsiitii barataan gaafa seenu freshmanii fudhata mitiiree barumsa? Isaan kun gaafa join godhan dipaartimentootuma sana join godhaniiti yookiin seenaniitu achuma keessatti koorsiiwwan freshmanii fudhatu. Booda filannoo keessan galan, isaan achumaan dipaartimentii sanatti fufa. Barataan achi seenu. Kanachuun barataan haaraa seenu keessaa immoo kan afaan Oromoo filatan jiraachuu danda'u. Barata afaan Oromoo irratti barataa waggaa sadaffaa barataa 11 qabna. Bara kana waggaa lammaffaa immoo barattoota 17 qabna. Kanaafuu maybe yuunivarsiitiinis kana ilaalaniiti keessaa hambisanii jennee yaadna. Gahaa miti, fedhiin keenya barataa 50 hanga 100 olitti barsiisuu dandeenyaadha. Barattoota digirii jalqabaati jechuudha kun. Barattoota digirii jalqabaa qofa baay'ee. Inni kun callii dorgomsiisanii fudhachuudha. Inni kun yuunivarsiitii qofatu methodii kana uume dipaartimentoota barataa dhaban baraaruudhaaf. Gidduudhaan immoo odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Naannoon Amaaraa kibxatarraa eegaluun meeshaa waraanaa harka namoota dhuunfaa jiru galmeessuu akka jalqabu biiroon dhimma nageenyaa fi tasgabbii naannichaa beeksise. Galmeen meeshaa waraanaa kun borurraa eegaluun hanga jimaataatti guyyoota 4f akka gaggeeffamu itti gaafatamaan biirichaa obbo Dassaalany Xaasoo himaniiru. Barataan adii Afrikaa Kibbaa meeshaalee warra gurraachaa irratti yeroo fincaa'u viidiyoodhaan waraabame yuunivarsiitii irraa ari'ame. Yuunivarsiitiin Stellenbosch dhimma kana qorannee himata yakkaa dabalate tarkaanfii ni fudhannaa jedhe. Raashiyaan erga Yukireeniin weerartee booda Fiinlaandiif Swiidin murtee seena qabeessadha jedhameen Neetootti makamuuf murteessuu beeksisan. Murteen Swiidin kan dhaga'ame biyyi ollaan Raashiyaa taate Fiinlaand Neetootti dabalamuuf erga gaaffii ifatti dhiyeessiteen boodadha. Naayijeeriyaan qoricha seeraan alaa 200,000 ol to'annoo jala oolchuu himte. Qorichi kun sakatta'iinsa abbaa taayitaa to'annoo qoricha biyyaalessaa taasiseen kan qabame yoo ta'u, kanneen dhimma kanaan shakkaman baay'ees gaaddisa seeraa jala jiru. Odeessaa itti aanutti yeroon darbu, abbaa ijoollee 11 kan ta'an maanguddoon umrii waggaa 69 obbo Taaddasaa Gichillee kaayyoo isaanii ganamaatti cichuun qabxii seensaa yuunivarsiitii fidanii yuunivarsiitii Jimmaa seenaniiru. Bara 1945 godina Wallagga Lixaa aanaa Ganjiitti kan dhalatan obbo Taaddasaan umrii maanguddummaatti qabxii 502 fiduun yuunivarsiitii seenutti akka gammadan himan. Garuu dirqama maatii fi qe'ee akkam godhu laata? Umurii maanguddummaan barattoota hiriyoota daa'imman isaanii ta'an gidduu barachuunoo hangamitti tola laata? Dhimmoota kanaa fi kanneen biroo irratti Hamzaa Huseen obbo Taaddasaa dubbiseera. Ayyee, ulfaadhaa obbo Taaddasaa, amma kilaasiidhaan ba'a jettanii? Amma dormii galeera. Kilaasii jalqabaati moo baay'ee barattaniittu? Lakki, maali, reefuu seenna. Aanyi inni ganama jalqabne sa'aatii 2 irratti. Ayyee, akkam ture ree miirri yuunivarsiitii, mooraa yuunivarsiitii, miirri kilaasii barattootaa wajjin ta'anii barachuu akkam ture? Baay'ee gaariidha. Baay'ee baay'ee kan namatti toludha. Akka dareetti iyyuu nu geggeessite na filatan. Battala qabxiin darbiinsaa isiniif dhufu sana murteessuuf hin rakkanne, miira akkamii keessa turtan? Murteessuu duraa inni murteesse egaa qonnaadhaaf haala adda addaa keessa na duraa galee jedhee piroogiraamii mataa isaa kan hin duraan baase malee gidduu isaatti osoo hin baafatinii guyyaa 3 deemeenii dhufee yuunivarsiitii seene. Gaafa fakkeenyaaf deemuuf murteessitan kophaama keessan murteessitan moo maatii akkam gootan, maatii wajjin mari'attaniiti moo ijoollee akkam gootan? Hayi, maatii wajjin mari'adhe, tarii wajjin mari'adhe, waan tokko duwwaa na ayyaman. Inni isaan na ayyamanii fi gara qonnaatti taanaan wanta akka hojii naannoo qabnu kana piroogiraamii itti nu baafne akkam goota, barumsadhee gaaffii gargaarraati asii bariiti. Akkam gootaa jennaan naqee madaggaameen deebi'ee iyyama fudheeni sagantaa isinii baasee mana barumsaatti deebi'a kan jedhuun akka inni jala isinaan ta'aniif walii galtee yaadni na gaggeessan. Isin maatiin hojii qonnaatiin kan bulan? Ee, jalqaba iyyuma keessaa kaasee waan qonna kan guddadhe. Ergasii booddee bara 89 katamaatti mana ijaaree achitti galee katamaa baay'een. Maayyee, eessadha manni keessa? Mee eessatti dhalattan? Mee waa'ee dhaloota keessanii natti maa, eessaa eessatti dhalattanii, maatiin eessa jiru? Ani gara itti dhaladhe Wallaggaa Lixaa, godina Gimbii, aanaa Gimbii, ganda duwwaa 1 keessatti dhaladhe. Ganda duwwaa 1 keessa jiru ijoollee warri barattoota. Inni hangafaa Finfinnee jira, warshaa galee jira. Amma 11tti baree, inni tokko immoo Arbaa Minciidha, barreen gaddaa yuunivarsiitii raawwatee bakka hojiidhaaf Addis Ababaatti deddeebi'aa jira. Ijoollee warra kaan immoo isheen kaan 9 bartii, isheen kaan 8 bartii, warri kaan immoo 5 hamma keejiitti kan baratantu jira. Ayyee, ulfaadha. Amma isin amma mana barnootaa yookiin yuunivarsiitii keessa teessanii maatii haga kana bulchuun isin hin rakkisuuree, maatiin akkam ta'u? Maadaan maa egaa kanumaan durayyuu piroogiraamii haa hin geggeessa, hojii hin geggeessu, sagantaa waan baasee geggeeffachaa ture. Gammallee kun inni irraa fagoodha hojii sagantaa egaa adda taa'ee hamma naa danda'ametti geggeessa. Lafa maatii rakkinni uumame immoo mana barumsaa yuunivarsiitii kana eeyyama kadheen torban tokkoof dhaqee namallee itti qacaree deebi'ee takka akkasii qabu. Kaayyoo akkamii qabdu turtanii? Kaayyoo kana keessatti immoo cichitanii akka milkooftanii wanti isin godhe maali? Qormaati keessa dabartan maali? Eessa eessa faatti barattan ka jedhu naa himaame. Bara Dargii keessa rakkina guddaa keessan darbe. Bara sana keessa hamma saddeettan bare itti dhiiseen raqqeedha, rakkinni naa itti dhiisee akkaatee deebi'e. Achi maal dhiisee qonnaa kottan deebi'ee waggaa dheeraa ergiin taa'ee deebi'ee booda immoo xinnoo ishee waa hojjetadhee immoo akka fooyya'uu ta'ee immoo aanaa Ganjii kana keessa 8 ol hin jiru yeroo sana itti dhiisee Gimbii dhaqe. Maatii akka ammaa kana dhiise. Miila qullaadhaa inni simasii tokkitti yaa'anii Gimbiitti sagaleef 10 baratee xinnoo ammas hin rakkinni natti hammaannaa itti dhiisee immoo gara qe'ee misoomsuutti deebi'e. Otumaan qe'ee taa'u imaammatii mootummaa immoo barumsa kana haaressee immoo fide. Imaammata mootummaa kana keessaa hin dhabu jedhee kan 10 bare gad deebi'een saddeettaffaa baree ministirii fudheen achi ol deebi'een sagaleef 10 bareen gidduutti waggaa lamaan tokko immoo kuteen qe'eetti deebi'een indaganaa sagalee fi 10 11 utuu walitti hin kutin egaa hamma 12tti baradhe. Egaa barumsi utuma irratti ni nyaa'u barreen gaddaa qabxii tokkitti yaa'een kufe. Mudannoon narra ga'e egaa qabxii tokkitti yaa'ee gaafa kufee waa'ee itti dhiiseen kiramtii sana akkasuma waan adda addaa kan kitaaba dubbiseen indagana murtoodhumaan immoo piraayiveetii baraggaameen fatanaatti dhiyaatti. Egaa Waaqayyo na gargaaree qabxii 502 fideen gammachuu guddaa natti dhaga'ameen biyya 44 guuteen biyya 44 keessa Jimmaan jaaffaa irratti guutee akkuma adda Jimmaan naa baasee jechaadha. Dhaggeeffattoota keenya, kan har'aaf jenne goolabne. Saganticha qopheessuun Haamzaa Huseen nu waliin ture, Firaa'ol Balay dhiyeessaan ture. Gaaritti bulaa.